Keessanuu laffaatii guddaa uummata kana biraa qabdanii, akka lammiittis akka amantiitti illee laffaatii dheeraa uummata kana biraa qabdanii, nu ulfaadha, galatooma isiniin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan guyyaan har'aa guyyaa seenaati yookiin guyyaa sheenaati. Lamaanuma tana keessaa takka taati. Akkuma Ustaaz Hamzaan jedhe, waan ol baasuu hin qabne, waan lafa jalatti xumuruu qabnu, waan namni afur shan, namni sadi nullee hin beeynu gariin goolabee biraa galuu danda'u asirra ol baafnee, asirratti ol baatee osoo milkaa'in galuu jechuun hundi keenya mataan gara galuudha. Kun aybiidha. Ustaaz Anasiin immoo, Ustaaz Anasi waan har'a godhaa jirru kanaan galanni isaa hin deebi'u. Nama umrii yoo achi ilaaltan fuulli isaa ijoollee, ka umriin isaa illee hedduun fagaatin, garuu kana keessatti waan namoonni waggaa 100 jiraatan, waggaa 50, 70 jiraatan hojjetin hojjete. Dura dursoo rakkina itti jirtu san akka Rabbiin irraa nu kaasu Rabbiin nu kadha. Osoo baatiin Ramadaanaa kun hin bahin rakkoo san Rabbi irraa lafaan haa ga'u. Cufa keessanillee ijoollee teenya as jalatti Abdii Dadar reef tana taa'ee dhageeffataatiin jira. Dhiira akkasii barbaanna, kunoo jaarraan barri kamuu dhiira mataa isaa qaba. Abdii Dadar, nu ulfaadhu, galatoomi. Gaaddisa ofii Rabbi sirra haa qabu. Faaya nam tokko sirraa hin mulqine Rabbi sitti haa uwwisu. Qadaada namni tokko dhooha qadaada hin qabne, laga yaa'ee hin dhumne Rabbi sitti haa banu. Waan karoorsitee fi waan yaadde Rabbi walitti si haa baasu. Si jaalanne, sirraa jaalanne, Rabbi sirraa haa jaallatu sin jenna. Dhiira akka isaa barbaannaa. Haasohaa miti har'a, afaan osoo hin taane asiin haasofna, harkaan haasofna irraa. Waan lubbuu qabdu, waan sirna qabdu, ammoo wanni takka dhaammannu, as gubbaa baanee nama 11,000 kallattiidhaan namni daawwataa jiru. Namni 11,000 lafatti osoo ganna hixee bar ganda tokko bar. Ganda tokko keessa teenyee mallaqni asirra niyyatamaa bulee, nu hundi keenya lallabaa bullee, birriin ummanni niyyatu kun yoo hin galin lama taana, kokkee lafee kokkee laagaa keessa rakkate takka taana, ta gadilleen kunne ta olillee hin baane san taana. Saniifuu warri waan niyyattan asirratti nutti agarsiisaa jirtan cufti keessan gaafa kennattanirraa deyni isinitti taate waan ta'eef nu galchaa. Awwala qabxiin tan itti jabeessaa. Ustaaz Hamzaa Asrii, eenyu Asliin, hundi keessan itti jabeessaa qabxii sana guddoon asi. Ammoo qabxii reef siistama reef eegaltan, mallaqa ammuma galtu jettanii eegaltan sun mallaqa waan tooftaa bareedduudha. Ramadaanni dhumuudhaaf guyyaa 10tu hafa. Kaleessaa fi dheengadditti dheebotaa turre. Amma qaata 20 ofirraa soomne, amma kunoo 10tu nu hafe. Ramadaana kanallee Ramadaana milkii nu haa taasisu. Ijoollee teenya, ijoollee biyya Arabaa, ijoollee biyya Awurooppaa, ijoollee biyya keessa jirtan. Takkaa gabbaanee osoo nun qaanfachiisi, takkaa mataa ol nu qabdanii osoo hin qaanfanne, osoo hin saalfanne, takkaa takkaa nu gattanii hin beektan dirree tanatti nu bira ሰው ምግብ ሳይበላ አልበላም አይባልም። ሰው ምግብ ሳይበላ dhaabbattanii gaafa masjidaa dhufu, gaafa majlisaa dhufu, gaafa lammii dhufu, gaafa nama rakkataati dhufnu takkaa nu saalfachiiftanii hin beektanii. Gaafa ilmi namaa qaanfatu Rabbi isin hin qaanfachiisin cufa keessan. Hunda keessa Rabbi gaaddisa ofii jedhe isin haa kaa'atu. Badhaasa Rabbi Ramadaana keessa kaa'ee fide kan Rabbi walitti isin haa qabu. Nu ulfaadhaa, galatooma. Akkaataa isin siistama itti deemaa jirtan hin beeku waan ta'eef, anilleen dura dursu namni waan itti hojjetu tokko ofii irratti hirmaatee ka'ee, kun ani 50,000 nan galchaa Ustaaz Anasiif jedhee, warri na faana hiriirtan 50,000 50n nama meeqanarra keessan? 50,000 nama 10 sirra keenya. Allahu Akbar. Sitti dammeessinu. Nama 50,000 na faana hiriiru jira? Argadhaa laata uummata Nama kuma 10 12 ka kana kuma keessa? 50 furan. Eh? Nama 10 ka 50,000. Nama 10 50,000. Eh. Isinaa lakkaayaatiin asuma ta'a kunoo nama. Itti deebi'aa du'aayi. Tole. Tole, abshir. Tole. Sirraa hin eegala moo sii gaditti hin lakkaa, ustaaza? Maal jechuu? Eh, sirraa hin gad eegala moo simaa gaditti nama 10 ka biraa sii lakkaa? Narraa ol lakkaa ilaal, narraa ol adeemtu jechuun gara dhibbaatti illee warra ol ba'uu barbaadu, warra kuma miliyoonatti illee ol ba'uu barbaadu narraa ol lakkaayan jala jira. Akkana hayyee. Tole egaa, Ustaad Ibsaa Hassan obboleessi keenyaan 50,000n eegalaa jedhe. Namni akka kiyyaa kana jala hiriiru namni 10. Kanan salfachiifne, kanan qaanfachiifne, ka hidhaa tanaa na baasu jiraahii jee. Ustaaz akkasumaami? Sirra kaayee. Akkanuma. Laa viidiyoo cufachuun hin jiru. Dhageeffadhu. Walaa asirraa sossofuun hin jiru. Walaa bishaan dhuguun hin jiru. Nama akka keetii 50,000 fedhu, nama 10 fedhu, nama 20. 50,000 bakka 10 meeqa jaran? 500,000. Tasuun takka 60,000 nan galche jette. 60,000 yoo galchite Allahu Akbar. Ustaad Ibsaa irratti risiitaa nu ergitu. Saadaa Ayyuubee 50,000, Bashiir Jamaal 50,000. Ustaad Ibsaa kiyya dhaab. Waan nu gootan. Tabeellamaa qabatte moo tanuma ammaa qabatte? Namni ammatti danda'u tabeellamaa osoo hin taane ammatti. Akkana. Kalaas dubbii jiroo dhumte. Akkana Ustaazaa godha. wajji namni akka ustaazaatti amma seeyfii ol baafatee lolu jira amma. Nama meeqa dhufte dubbiin laal. Akkana goona. Haa. 50,000, 500,000 ta'a. Ustaazni ol haa deebi'anii namni ustaaz Ibsa irratti gara ustaaz Ibsaati irratti hiriiruu barbaadu 50,000 yeroo 10 500,000 ta'a waan ta'eef 10,000 illee galchanii 20 illee sanii ol illee galchanii warra amma galchuu irratti hirmaatu akkaawuntii kennee fi search godhaa hagana gahe akkana ifaan godhe sanitti an amma 500,000 challenge ofirra fuudhee birrii 40,000 wayii naan qannaan dhiise maal godhaa dadhabee. Admin kanneef Ibsaadha. Nama san qabeetuma olaana qatu inni. Admin kanneef moderator. Ustaad Anasis network tolfadhu koottaa jeen network bareeffadhaa koottaa. Khalifa jirta? Maan Dr. Abaan 5,000 barreessaatiin namoota kan galchaa asuusin. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkam nagaa jirtu? Nagaa. Nagaa galata Rabbii alhamdulillah. Nagaa alhamdulillah. Jirra alhamdulillah akkam waan gaarii jirtanii jabaadhaadha. Ustaaza keenya bira dhaabbachuu jirtanii. Meeqa yaada kennatu hima waan darbatu hedda. Ani ammumaan isin jala dhufedheedha ammumaa natti share godhaniitti hin arge. Waanuman duraan gartee gaaniin gargaare jeen yaaddeen wanti godhee 50,000 kam akka baantanii naaf hin galle. So amma 50,000 Itoophiyaan hin galchaafi waan boru ganama. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Khalifa ma Rabbi si haa godhu bakka bu'aa waa hundaa Rabbi si haa taasisu. Amiin Ulfaadhu amiin. galatoomi Rabbi sirra haa jaallatu. Badhaasa Rabbi Ramadaana keessa kaahe sirra baachisee si obaasee Rabbiin si haa baasu. Amiin amiin amiin. Inshallah. Jahannamirraa Rabbi si haa bitu. Birriin tun jahannamirraa si haa bittu wallah. Amiin amiin amiin. Akkasuma uummanni keenyallee hawaasni keenya haala hamaa keessa jiranii rakkoo hamaa keessa jiranii yeroo ammaan tana kana hongee gartee sababa balaa roobaa.